Ashama harka fuunee daawwattootaa fi hordoftoota AGM akkam jirtan nageenyi rabbii bakka isin jirtanitti isinirra haa jiraatu jecha AGM irraa qophii addaa takka qabadhee isiniif dhiyaadheetu jira. Qophii keenya keessatti gunnaa Arsii Lixaa magaalaa Hasaasaa Aanaa Gadab Hasaasaa keessatti waa'ee ajjeefamuu Sheek Umar Xawiil fi haadha manaa Isaati. Sheek Umar Xawiil Imaama Masjidaa kan ta'an yoo ta'u, haadha manaa isaanii wajjin mana isaanii keessatti bakka hiriirri hin turinitti, bakka mormiin hin jirretti, dirree nagaa irratti mootummaan Itoophiyaa Dr.Abiyyi Ahmadiin hoogganamuu ajjeeseeti jira jechuudha. Taateen kun kan raawwate guyyaa lama dura. Sheek Umar Xawiil maaliif ajjeefame? Poolisoonni maaliif ajjeesan? Maal balleesse? Yakki isaa maa inni? Wanti ajjechaa isaatii fi haadha manaa isaatiin isa gahe maali? Wanta jiru waliin ilaalaa daawwattootaa fi hordoftoota keenna kabajamoo gama sagantaa keenna guyyaa irraatti darbuun duratti waa'ee guyyaa irraa isinitti himuun duratti warroonni karaa YouTube chaanaal keennaatiin hordoftan warri YouTube chaanaal keenna subscribing godhatiin mallattoo subscribe jettusan tuquudhaan YouTube chaanaal keenna subscribe godhadha. YouTube chaanaal keenna subscribe godhattan wantooti haaroofti tamsaasa ni kenna idilee guyyaa guyyaan AGM irraa isiniif dhiyaatan bifa salphaa ta'een isin bira dhufanii jechuudha. Warri Facebook irratti hordoftan immoo page Facebook Aannolii Global Media jedhu like follow godhattan salphaatti tamsaasa keenna argachuu dandeettanii. Kanaaf subscribe gochuun dagatinaa warri subscribe hin godhin. Kallattiidhaan gara sagantaa keenya guyyaa irraatti yoo ka dabarru taate mootummaan Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmadiin durfamuu akkuma ilmaan Oromoo kichuutti kutaa jiru. Akkuma qeerroo Oromoo ajjeesaa jiru. Akkuma dargaggeessa Oromoo ajjeesaa jiru. Akkuma ilma ajjeesee haadha reeffarra teechisaa jiru. Akkuma qeesii Oromoo xiqqeessaa jiru. Akkuma manni lubummaa Oromiyaa akka hin hundoofne sakaalaati jiru. Gama amantaa Islaamaatiin sheekota sabboonummaa qaban, sheekota Oromummaa isaaniitiin boonan, sheekota biyya ofiitiif quuqaman, sheekota qabsoo saba kanaatiif quuqaman, sheekota mirga uummata kanaatiif falmatan mootummaan Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmadiin durfamuu ajjeesaatti jira jechuudha. Raayyaa Abbaa Mancaa haalli amma inni keessa jiru maal akka ta'e hundi keessan hin beektan jedheetti isinitti himaa jechuudha. Gaafa Haacaaluu Hundeessaa ajjeesanii jawaarfaa hidhan Raayyaa Abbaa Mancaas hidhuudhaaf mootummaan kun barbaadaa ture jechuudha. Because Raayyaa Abbaa Mancaa as dura OMN irratti gaafii waa'ee Finfinnee gaafatamee waan inni deebisee hundi kennaa hin beeknaa jechuudha. Raayyaa Abbaa Mancaa dhimma Finfinneetiin wal qabatee dhimma Oromoo keessa jiru waan Oromoon yaadaa ture san baasee miidiyaatti himee jechuudha. Garuu mootummaan abbaa irree Itoophiyaa sirna nafxanyaa ijaaruudhaaf deemu Dr. Abiyyi Ahmad Raayyaa Abbaa Mancaatti yeroo san akka malee aaree jechuudha. Raayyaa Abbaa Mancaa amma eessa jira? Dhokataatti jira jechuudha. Raayyaa Abbaa Mancaa amma of dhoksee jiraataa jira jechuudha. Maaliif waan sabboonummaa qabuuf? Maaliif dhugaa Oromoo irra waan dhaabbateef? Sadarkaa kanatti hayyoonni Oromoo xiqqeeffamaa jiran. Hayyuun Oromoo kabaja hin qabu, beekaan Oromoo kabaja hin qabu, kan ijaaramaa jiru sirna nafxanyaatiin siidaan Maammoo Muzammir yeroo darbee Shawaa Lixaa magaalaa Gudaritti jiraattonni magaalaa Gudar siidaa Maammoo Muzammir ijaarrannaa jedhaniitiin gaafa bahan mootummaan siidaa Maammoo Muzammir hin ijaartan jedhee ilmaan Oromoo ajjeesaa ture jechuudha magaalaa Gudaritti. Garuu siidaa Miidhagii fi siidaa Hayila Sillaasee harka ofiitiin qarshii dolaara miliyoona meeqatti gannaqee Jaappaanitti gogaa umrii dheeraa qabu kan umrii dheeraa turuu danda'u biyya Jaappaan irratti fidee waan kana tolchiise jechuudha Dr. Abiyyi Ahmad. Garuu siidaan goota Oromoo warra akka Maammoo Muzammir akka hin ijaaramne yoo namnu hin ijaara jedhe sadarkaa sanitti Gudaritti nama meeqa hidhee qeerroo meeqa hidhee siidaan Maammoo Muzammir akka hin ijaaramne dhorkee jechuudha. Siidaa Hayila Haaji Aadam Saaddoo gaafa ijaaruudhaaf deeman waan ta'e hin beeytanii jechuudha. Qeerroon meeqa akka dhumte hin beeytanii jechuudha. Goonni Oromoo kabaja hin qabu. Diinonni Oromoo warri kaleessa Oromoo ajjeesaa turan warri Habashaan akka gootaatti isaan faarsan warra sirna nafxanyaa kana gadi dhaabe masaraa keessatti siidaa isaanii ijaaraaf sanuu maalirraa gogaa umrii dheeraa turu kan dhaloota irraa dhalootatti darbuun gogaa akkasiitiin. Siidaa isaanii masaraa keessatti ijaaretiin daawwiidhaaf qopheessaa jechuudha andinnati paarkii keessatti. Oromoon sadarkaa kanatti ulfina dhabee jira. Ulamaa'inii ajjeefamaatu jira. Mootummaan ulamaa ajjeesu, ka haadha manaa isaa wajji ajjeesu,
mees ajjeese haadha manaa isaan dhiisu haadha manaa isaa ajjeese isa hin dhiisu diinummaan hangana gahe maa inni diinummaa daangaa darbe diinummaa sanyummaa irratti xiyyeeffate diinummaa oromummaa irratti xiyyeeffate akkuma dhaadate oromoon yoo kanarratti nan deeggariin akka inni waggaa 1000 lafaa hin kaanetti isa cabsaa jedhee akkuma dhaadate san waan sana joojirra oolchaa jira jechuudha. Mee waa'ee ajjechaa gama sheek Umar Xawiilitti yoo deebinu sheek Umar Xawiil godina Arsii Lixaa Aanaa Gadab Hasaasaa magaalaa Hasaasaa keessatti nama akkaan jaalatamaa nama akkaan kabajamaa nama hawaasa kabaju nama uummata jaalatu nama oromummaa ofii jaalatu nama amantaa ofii jaalatudha. Shee Umar Xawiil imaama masjidaa akka ta'antu himama. Shee Umar Xawiil akkamitti ajjeefaman? Qeerroon gaafa jawaar dhukkubsatee dhagahamu halkan daandii cufee jechuudha. Daandii yeroo cufamu daandiin tokko eessatti cufame mana isaa fuulduratti cufame. Dhagaan konkolaataan bu'ee daandiin cufameera. Yeroo kana humni addaa poolisii Oromiyaa fi makkalaakiyaan waliin dhufanii Shee Umar Xawiil kanatti hulaa isaa dhadhahuudhaan manaa gadi bahii jedhaniin. Kai manaa gadi bahiidha karaarraa guurii jedhaniin kaachitti guuree aanaa miti manallee gadi hin bahu hulaa kiyyallee hin banuu jedheetiniin didee jechuudha Sheek Umar Xawiil. Humni addaa poolisii Oromiyaa kamarsaa 29:30 leenji'e qawwee baatee deemu itti gara galfatee hulaa mana sheek wanni kanarratti Sheek Umar Xawiil kanarratti roobse jechuudha. Yeroo kana hulaa keessan mana keessan qawween dabartee seentee jaartii Sheek Umar Xawiil ajjeeftee jechuudha. Sheek Umar Xawiil jaartiin isaanii qawweedhaan dhaamu rasaasni qaama ishii keessa seenu gaafa sakiraan du'aa itti dhufu gaafa argu haadha manaa isaati jaartii isaati. Poolisiitu ala dhaabatee qawwee itti dhukaasaa jira. Inni mana jira. Isaa mana jiru haadha manaa isaa wajjin osoo mana keessa taa'u qawwee itti dhukaasanii qawween tun dhukaatee haadha manaa isaa ajjeeftee jechuudha. Sheek Umar yeroo haati maanisa isaanii du'uuf deemtu yeroo lubbuun keessaa bahu deemtu wanti ittiin dhaame qawweedhaa qawwee yoo nama dha'ee nama maaru qawwee yoo nama dha'ee nama hambisu wanti ibiddaa. Haati manaa isaanii gaafa qawwee kanaan dhahamanii du'uudhaaf deeman Sheek Umar waan biraan goone. Sheek Umar waan biraan goone akka maddeen keenya godina Arsii Lixaa Aanaa Gadab Hasaasaa irraa nuuf himanitti Sheek Umar haadha manaa isaanii shahaadaa qabsiisanii du'ee dangaa du'ee dhiyaati manaa isaanii kadhaamteen qawweedha. Qawween si dhoonaniin ati naftu sanuu ka mana hulaa si bira dhaabbatanii sitti dhokaasan akkamitti hafta. Haadha manaa isaanii shahaadaa qabsiisanii akka karaa islaamummaa irratti duutu godhanii. Jechi isiin addunyaa kanarratti dubbatte jechi raamaahii kalimaa laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah akka tahu Sheek Umar haadha manaa isaanii afaan kaayanii sanbooda baangaa manaa qabanii ludii waan akka seefii manaa qabanii egaa du'uun du'u taate tokko waan taane galaafadheetu du'aa jedhee du'uun du'uudha. Isaa mana isaa keessa jiru ijoollee isaa wajjin jaartii isaa wajjin isaa mana keessa jiru waraanni kun itti dhukaasee isa ajjeese. Qawween dhukaa jira. Qawween isii leekuun booda isallee dhawuun isaan oolu. Kanaaf hin dhuguun nafuu jaartii tiyyaan irraa ajjeesanii anallee achitti darbuu deemanii kanaaf ofirraa dhorka jedhee seefii isaa qabatee gadi bahee jechuudha. Akkuma gadi baheen Sheek Umar akka maddeen keenya jedhanitti poolisii tokko harka isaa gubbaa seefiidhaan ciree jedhan. Sanbooda isas poolisoonni hafan nama hedduun qawwee kilaashii AGM 47 kallattii garaagaraatiin irratti roobsuudhaan Sheek Umaris ajjeesanii jaartii isaatti dabalanii jechuudha. Sadarkaa kanatti mootummaa diina Oromoo ta'e mootummaa sanyii dhugaa uummata Oromoo irratti raawwatu rabbiin nurra kaahee ilmaan Oromoo fixaa jira. Hundi keessan meetiin xala. Bakka san wanni tokko hin turre mormiin hin turre jeequmsi hin turre daandiin cufamee jira. Poolisiin sun dhakaasan karaa gubbaa guuruun osoo irra jiraatu Sheek Umar irratti dhukaasee ajjeese. Wanti isin ajaa'ibu Sheek Umariin wanti irratti xiyyeeffataniif maali? Sheek Umar gaafa Hacaaluu Hundeessaa ajjeefamu san magaalaa Hasaasaa keessatti akka mootummaan qabee hidhe maddeen keenya nutti himanii jiran. Maaliif waan sabboonaa ta'eef? Maaliif waan Oromummaaf quuqamuuf? Maaliif qabsoo sabaatiif waan dhaabbateef? Sheek Umar gaafa Hacaaluu Hundeessaa ajjeefamu gaafa Jawaarfaa hidhaman san gaafa awwalaa? Mootummaan Itoophiyaa manuma isaatiin fuudhee Sheek Umar hin hidhee ture.
garuu yoo san gadhiifamanii jechuudha. Badii tokko malee hin gaddamootti deebi'anii ittiin ajjeessan baay'ee tokko nama gaddisiisa. Sheek Umar nama karaa dhugaa irratti du'e rabbiin jannataan isaa gammachiisu. Isaan qabsaa'aadhaan qabsaa'aan ni kufa qabsoon immoo itti fufa. Kaayyoo Sheek Umar fa'aa irratti kufan kana sabni Oromoo galmaan gaha qeerroon galmaan gaha. Dhimma kanarratti awwaalcha sirna isaanii irratti argamuu kan hin danda'iin Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaa karaa fuula feesbuuka isaaniitiin maal jedhan? Yaa Sheek Umar Xawiil Hasaasaa saahiba kiyya qaalii silaa dhufee isin awwaallachuun narra ture. Maalan godharee rabbi isiniif haadha manaa keessan zulmiidhaan ajjeefamtan rabbi rahmata isiniif haa godhu silaa maalan isiniif godha jechuudhaan Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaa gadda itti dhagahame ibsateeti jira jechuudha. Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaa kanaaf deemuu hin danda'u ta'uu fiidii fuudhoo katee jira isiniin jedha. Mootummaan Dr. Abiy Ahmed Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaas ajjeesuudhaaf hidhuudhaaf barbaadaati jira waan isin gaddisiisu. Ustaaz Heydar Kadir itti dabaluudhaan gadda isaanii gaafa ibsatan wala tahsabanna allaha gaafilan amma ya'malu zaalimuun jechuudhaan ayata qur'aanaa tana yeroo salaata janaazaa irratti jama'aan salaatu suuraa san fayyadamuudhaan bifa amma suuraa irratti agartan kanaan Ustaaz Haydar Kadir gadda isaanii ibsataniiti jiru jechuudha. Wanti ta'e nama madeessa, wanti ta'e nama dhukkubsa, wanti ta'e keessa namaa nama qota. Oromoo yoo jabaannee falmanne salphina kana jalaa hin baana. Yoo katee nu taate immoo dabaree keenya eeggannaa jechuudha. Tokko tokko nu guuranii nu fixuudhaaf deeman. Yoo gamtaadhaan falmanne walaba baana. Sheeyinni xiqqeeffamaa jira, qeesiin xiqqeeffamaa jira, paastariin xiqqeeffamaa jira, goonni xiqqeeffamaa jira, hayyuun xiqqeeffamaa jira, barsiisaan ajjeefamaa jira, barataan ajjeefamaa jira, aartistiin ajjeefamaa jira. Oromoon tokko nu nafne. Wanti tokko nu nafne. Ulamaa ajjeesu jechuun mana isaa keessatti badii takka malee ajjeesu jechuun maal jechuudha? Kun waan hedduu nama gaddisiisudha, waan hedduu nama madeessudha. Akkaataan du'a Sheek Umar kana fakkaata waan baay'ee nama gaddisiisudha. Sheeka keenna haadha manaa isaanii wajjin rabbiin jannatu firdoosiin isaan haa qubsiisuun qabsoon immootu itti fufaam. Mootummaan abbaa irree Itoophiyaa Dr. Abiy hin durfamu itti fufaam. Oromoon mootummaa isaan ijaarrata. Rabbi Oromoo tokko haa godhu. Qophiin keenna addaa guyyaa irraa qabannee isiniif dhiyaannee kanuma. Daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamoo hundi keessanuu waan naannoo keessaniitti ta'e waan naannoo keessaniitti deemu odeeffannoo qeerroo biyyaa gaafadhaati karaa keessaatiin nuuf ergaa nummootu odeeffannoo san qulqulleeffannee erga qulqulleeffannee booda uummata oromootiif geennaa hojiin keenya guddaan uummata keenyaa sagalee ta'uudha. Uummata keenyaa mootummaa abbaa irree sirna naftanyaa leellisuun cunqufamaa jiru kanaaf sagalee haa taanuun dhaamsa keenyaa. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa qophiin keenya guyyaa addaa kanumaan raawwataa qophii biraatiin yeroo biraan gaolitti deebinutti turtiin turtii gaarii isiniif haa taatu.